لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. تفسير سورة فاطر. هي مكية، نزلت بعد سورة الفرقان. تفسير سورة فاطر يا رب فت. سورة فاطر كن مكة رسول الرتبوت عليه الصلاة والسلام بعد سورة الفرقان، سورة فرقان دوبان. نزلت بعد سورة الفرقان، مكة رسولك إن الرتبوت عليه الصلاة والسلام حال رسول مكة جرون. سورة فرقان دوبان بوت سورة تنجدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يقول الله تبارك وتعالى: الحمد فارون لله، الله لا فارون الله لا كفاروها بقولة الله يوكانوا قولوا الحمد لله، الحمد لله جد'a نفارس آية أكا قبرون نساء سفارسته برسيسو. الحمد فارون لله، الله لا الذي الله سنو له كيسافته ما في السماوات، واني السماوات تربان كيسته كيسافته، وما في الأرض. الحمد فارون لله، الله لا كفاروها بقولة الله جل وعلا فاطر السماوات والأرض، وما سماوات تربنيف دتشي تربنيف كته فاطر يجون كلفا كاتب سماوات تربن لفا تربن أومي أدوه هرت اللالتين أدوه هنغرغار صفتين. الحمد فارون لله، الله لا جل وعلا وان فاروت يشوفاك هكذا تويس فاطر السماوات، وما سماوات تربني كته سماوات تربن لفاكاسيت أوم ودوه الرت اللالتين ودوه هنغرغار صفتين فاطر يجون كاس والأرض فتشي تربن اللي أوم جاعل الملائكة رسلا، جاعل قداسته الله الملائكة ملائكة رسلا إرجمتوت قداسته ملائكة إسا كيسا ورغري إرجموا فقد الله جل وعلا، أي بينه وبين أنبيائه وحي إسرى فودانيس ملائكوني أنبيوتك جيسا جاعل قداسته الملائكة رسلا. Malaaykota ergamtoota ka godhe Allahu isin. Malaaykota waxyii itti kenneet ambiyootatti geessa, akka ambiyoonni ummatatti geessan ka jedhe. Rusulaa jechuun ergamtoota ka godhe. Allahu يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، أكا آيات براتي جل وعلا: أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. أولي أجنحة أي أصحاب أجنحة، warra kooluudhaa ka tayan. Malaayikonni kun koola qaban. Masnaa, lama lama, gariin lama lama qaba. Wasulaasa, sadi sadi gariin. Warubaaca, afur afur gariin. Yaziidu, Allahu ni dabala, في الخلق, uumaa keessatti, ما يشاء, waan fedhe dabalaaya جل وعلا. جاعل الملائكة jechuun malaayikota godhaa ka ta'e, ka malaayikota godhe. Maal godhe? رسلا, ergamtoota ka godhe gara ambiyoota, akka Jibriil عليه السلام ambiyootatti waxyiidhaan dhufu. أولي أجنحة, warra koola qabu ka tayan. Malaayikonni kun أصحاب أجنحة, warra koolaa ka tayan. مثنى, gariin ka lama qabu. وثلاث, gariin sadi sadi. ورباع, gariin afur afur. Akkana jedha Allahu جل وعلا: أي منهم من له جناحان, malaayikota irraa ka lama qabu jira kool. ومنهم من له ثلاثة, ka sadi qabu jira. ومنهم من له أربعة, ka afur qabu jira. ومنهم من له أكثر من ذلك, ka afurii olillee qabu jira. كما جاء في الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأى جبريل عليه السلام ليلة الإسراء وله 600 جناح. Gaafa إسراء نبي keenya عليه الصلاة والسلام مسجد الحرام ka Makka keessa jiru kanarraa بيت المقدس gaafa deemanii Jibriiliin arge jedhe, haala koolli 600 isaa taateen. Koola 600 qaba jedhan Jibriil. يزيد, الله ni dabala جل وعلا، في الخلق, uumaa keessatti, ما يشاء, waan fedhe. Akka Jibriilii gartee isiniin ka 600, koola 600 kennu, akka sawtii qoonqa bareechisuu, fuula bareechisuu, waan biraallee الله جل وعلا. بين كل جناحين كما بين المشرق والمغرب. Koola isaa tana yoo inni diriis garanaan baya, garanaan dhiya dhaqqabdii jedhan. Kanaaf الحمد faaruun لله, Allahu جل وعلا ka faarfamuu dhaan male, ka faaruu haqa godhatu duniyaaf aakhiraatti illee. Allahu فاطر السماوات, uumaa samaata torbaniitiif, والأرض, dachii torbanii ka ta'e, adoo irratti hin laallatin, wahittin gargaarsifatin, ogummaa isaatiin, dandeettii isaatiin lafaa kaasee uume. Faaruun ka rabbii saniiti جل وعلا. جاعل, godhaa ka ta'e Allahuun kun, الملائكة رسلا, malaayikota ergamtoota godhaa ka ta'e, malaayikota ambiyootatti ergees waxyiitti geessanii ambiyoonni ummata geessan. أولي أجنحة, أصحاب أجنحة, warra koola qabu ka tayan. Malaayikonni sun مثنى, isaanirraa ka lama lama qabu jira. وثلاث, sadi sadi. ورباع, afur afur ka qabu jira. يزيد, الله ni dabala جل وعلا، في الخلق, uumaa keessatti, ما يشاء, waan fedhe. Akka Jibriilii عليه السلام koola 600 kenne. إن الله, Allahuun, على كل شيء قدير, waan mararrattuu dandaha, wanni isa dadhabsiise hin jiru. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. Akkana jedha Allahuun ka faaruu haqa godhatu isa. Duniyaa fi aakhiraatti illee isa faarsuu Rabbiin nu haa laaffisu. هكذا يقول الله تبارك وتعالى، يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه: ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. الآية. ما يفتح الله، وان اللهم بني، ما يفتح الله، وان اللهم بني للناس نما من رحمة، tola isaarraa, arjummaa isaa, rahmata isaarraa waan inni namaaf gadi dhiise, falaa mumsika lahaa, ka isii qabee namarraa dhoofu hin jiru. Rahmata Rabbiin gabroota isaatii gadi dhiise, abbama fedhee haa tahu, yoo namaan dadhabellee ka namarraa dhooggee danda'u hin jiru. Alhamdulillah. Maa yaftaxi illaahu, waan Allahuun bane yookaan erge yookaan waan Allahu gadi dhiise, linnaasi namaaf, min rahmatin, rahmatarraa, arjummaa isaarraa, falaa mumsika lahaa, falaa mumsika, ka qabu hin jiru, lahaa, rahmata san ka qabee namarraa dhooggu hin jiru eega Allahu gadi dhiise jalla wa'alaa. Wamaa yumsik, waan inni qabellee, waan Allahuun qabeet dhoogge, falaa mursila lahu, ka isa namaa gadi dhiisu achirraa namaa baasu hin jiru. Min bacdi, ay min bacdi imsaakihi, eega inni qabe. Akkana jedha Allahu jalla wa'alaa. وهو العزيز، inni jabaa hinjifata, الحكيم ogeessaaya. Akkana isin jedha Allahu jalla wa'alaa. ما يفتح الله، وان الله قد ديته، للناس نماف، من رحمة، رحمة إسارة، أرجما إسارة. رحمني كن روبتي قجل ربين قرتين ما كن إسلام ما توحيدته. الحمد لله رب العالمين. رحمة متيها توك ربي إنما قد ديته، فلا ممسك لها، كيسيك أبين مراتو كنجروا maaliif ree? Amriin martuu harka isaa jira jalla wacalaa. Adoo nama harka kaaye rahmata kana Rabbiin, gariin namaa gosa isii irratti gabaabse, yoon gariin gosa isaatiilleen hin dhaqqabu, nasbee isii irra gabaabse, sila harkuma isaa keessa jirtii, isumatu namaa gadi dhiisa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Akka aayaata wa in yamsaska Allahu bidurrin falaa kaashifa lah, akka aayaata hedduu jedha. Wamaa yumsik, waan Allahuun qabellee, waan inni qabe, falaa mursila lahu, kanamaa gadi dhiisu hin jiru, min bacdihi, eega inni qabe. Kana jedha Allahuun. Kanaaf rahmanni harka Allahuu jirti, isan namaa gadi dhiisa, isan yoo fedhe namarraa qaba, isa kadhadhaa rahmataa ka jechuuti. Akka waa irraa argaman nu beeyse Allahu jalla wacalaa. Wahuwa alcaziiz, inni jabaa hinjifataa, alhakiim ogeessaa. Akkana isin jedha Allahu jalla wacalaa. Abbaan fedhe yoo waanye, ummanni kun waan akkanaa maa argata yoo jedhe, qabee hin danda'uma, harka Allahuu jira. Gootaraa waan maraatu isatu keessaa abbaa fedhe kenna jalla wacalaa. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. يا أيها الناس، يا نم، يا نمه جد الله جل وعلا، اذكروا، ميك آبدا، نعمة الله، كنني ربي، عليكم، فإذن الرتاتي آبدا. كنني ربي قابتني ألا تيسومت، waan Rabbi halkanii guyyaa isiniin qananiisu kana qaabadha, Rabbiin irratti faarfadhaa jechuudha. Akkasiillee naa godhe, akkasiillee naa godhe jedhanii lakkaawanii callaa callisuu miti. Qaabadhaa, Rabbii irratti galata galchaa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wa in ta'udduu ni'mata Allahi laa tuhsuuhaa, akka Allahun jedhe jalla wa alaa. Yaa ayyuha nnaasu, yaa nama, udkuruu, mee qaabadhaa, ni'mata Allah, kananii Rabbii, arjummaa Rabbii, alaykum, ta isinirra taasisan qaabadha. Qananiin gartee qananiiwwan mararra guddoo. Ta Rabbi nuun qananiise maali? Alaa wahuwa alislaam. Islaamummaa. الحمد لله رب العالمين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. نعمان islaamummaa geessu hin jirtu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Warra isii irraa ala jirullee Rabbiin haa agarsiisuu hin danda'a. Nullee irratti dawamnu haa godhu. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ الآية. هل في من خالق، خالق نجرا كواؤوم، غير الله كالله مليجو، خالق نجرا جرا يوجد غافل أكم جنة؟ أيه isa malee tokkollee ka waa uumee danda'u hin jiruumi. Waan waa uumee hin dandeenyerraa maa waa kajeeltarreeya? Anaa waa uumee danda'u ana callaa gabbara, ibaadaa ana haqa godhata. Waan waa uumee hin dandeenye homaa irraan barbaadina, lubbuu isiitiifuu waan godhu isin dhiisi. Tawxiida Rabbiin nu barsiisa jalla wacalaa. هل من خالق في جرا من خالق، uumaan ka waa uumu jiraayyu، غير الله كالله تين، يرزقكم من السماء والأرض، كسماء الرا روب بوسون دجير را وابقلسون إسني كإسن تهل جرايو انجروا. يا رب ستو خالق رزقي الله، ستو هركاك. إذا خالق ليس رازق ليس جرا أكنم وكنم. لا لا، ربي وانجر جل وعلا. يرزقكم كإسنيه جرا من السماء، سماء الرا وحي بوسون، سماء الرا روب بوسون. يوكين رزق كن دنيا مجلة علمي الرزق متي جرا قرين ما علمي الرزق تهونون بيك. وعبد رزقه الله علما ولم يرزقه مالا جل رسول. علمين jireenya Rabbii, tokkochummaa Rabbii, dandeettii isaa, ergama ergamtootaa barakuun rizqii. Rizqii maaliif? Rizqii nafse'ee ilmiin. Duniyaan hoo rizqii nafaa jedhan. Nasbeellee rizqii adda qabdi ta ittiin jiraatu, ta yoo isii dhabde duut. Alaa wahuwa alcilm. Rabbii warra ilmii itti dalagu argatu nu haa taa'isu. Ilmiin rizqii nafse'ee, waan nafseen ittiin jiraatu. Duniyaan tunoo ta isiif oolii bultii dhabne tun rizqima nafaa jedhan. Ta nafaa tana callaa beeynamu, ta nafsee inuu hin beeynu. Rabbi nu haa fahamsiisu yaa jara. Subhaana Allah. هل من خالق، في خالق جرايو كواؤون، غير الله كالله انتهن، يرزقكم كيسنيهر من السماء، سماء الرا وحي بوسون، روب بوسون، والأرض، دكشير را وإسني بقلتون كيسنيهر جرا؟ كماليك برا انجروا. كان خالقني رازقني الله جلاته كفار اللين بك. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض أيه لا يقولن الله. الله جل جل. توحيد الربوبية نمني ولا رنجر مرة بيك. لا إله إلا هو، لا إله حق، جبرمان فكل حقامتي أقامتي إلا هو إسمالي. واني الله ملي جرا تجبرم تمرتو كجيبا وان جبرتيها كان قد أنيا. فأنا تؤفكون. إسنين كان بيكتن خالقني اسم جل، رازقني اسم جل جتشو كبيكتن، فأنا تؤفكون، أكمت توحيد إسارة جرى شركي جرى قلفم. فأنا أي فكيف أو من أين، أكمت تؤفكون، تصرفون، وحداني ما إسارة جرى وإسرتي واهلومتو كمت ديكم تري فكان بيكتن. ربي توحيد الرقدين هذا. هكذا يقول الله تبارك وتعالى: فابتغوا، برباذا الله براء الرزق هري، واعبدوه ثم جبرا، واشكروا له ثم قالتهم فدا، إلى آخر الآية. كان يدعى الله جل وعلا خالقني رازقني. Isuma callaa jechuu yoo beeytan, ka waa khalaqee danda'u, ka waa razzaqee danda'u, kana gabbaraa ka ibaadaa isa ta'u godhata. Wanni biraa ta ibaadaa godhatu, ta isa wajjiin gabbaramtu hin jirtu, wallaahi hin argamtu. يقول الله تبارك وتعالى: وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. وإن يكذبوك، yoo si kijibsiisan yaa Nabi Muhammad, warri Qurayshii ka ati itti ergamte kun yoo si kijibsiisan, faqad kuzzibat, kijibsiifamtee jirti, rusulun, ergamtoonni, min qablika, siin duratti taatellee akkanuma kijibsiifamte. Ummanni isiin itti ergamte akkanuma kijibsiise. Ay fasbir kamaa sabaruu, akka warri sun obsee da'waa geessetti obsii geessi. Atillee na kijibsiisan jettee garaan muratinii. Rasuula obsisiisu kun alayhi salaatu wassalaam. وإن يكذبوك، yoo si kijibsiisan yaa Nabi Muhammad, warri ati itti ergamte kun, فقد كذبت، kijibsiifamtee jirtii, رسل من قبلك، ergamtoonni siin duratti taatelle. أي فاصبر كما صبروا، jawaabni saniyya, obsi akka jarri obsanitti. Akka aayata biraa keessatti: ما يقال لك hayyee إلا ما قد قيل للرسل من قبلك، waan ergamtoota siin duraatiin jechaa turan malee wanni ergamtoota siin duraatiin hin jedhin haaroyni ka warri zamana keetii siin jedhu hin jiru. Homa warra siin duraatiin jechaa turan, isaaniin arrabsaa turan, siilleen jedhani, obsii geessu, akka Rabbiin jedheen ayata biraa keessatti جل وعلا. وإلى الله، garuma Allahu, ترجع، deeffamti, الأمور، amriin uumamtoota garuma isaa deeffamtiya, isa keessatti murtii godha جل وعلا. أي وسنجزيهم على ذلك أوفر الجزاء. وإلى الله، garuma Allahu, ترجع، deeffamti, الأمور، amriin khalaa'iqa isatu galata irratti galchaaf. يا أيها الناس إن وعد الله حق، إلى آخر الآية. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس، yaa nama، إن وعد الله، baallamni Rabbii، حق، dhugaa beeka. Wanni inni baallama seene cuftuu dhugaa, in dhuftin ooltu. Ka akka kaafamaa ka biraallee wanni inni baallama seene. يا أيها الناس، yaa nama، إن وعد الله حق، baallamni Rabbii dhugaa, baallamni Rabbii dhugaa, in dhufa. فلا تغرنكم، akka isin hin gowwoomsin, akka isin hin sof, الحياة الدنيا، jiruun duniyaa tuni, qananiin duniyaa isin gowwoomsitee baallama Rabbii san isin hin irraanfachiisinii jedha Allahu جل وعلا. فلا تغرنكم، akka isin hin sof, الحياة الدنيا، jiruun duniyaa biliciliciin tun waan abattahaa tokko isinif fakkaattee, waan wanni isiirra caalu hin jirre isinif fakkaattee baallama Rabbii san isinin irraanfachiisin. ولا يغرنكم، akka isin hin sobne ammas, بالله، أي بسبب حلم الله، sababa obsa Rabbiin isinirraa obsuu kanaan, الغرور، shayxaanni akka isin hin sobneya. Yoo isin cubbuu dalaydanillee Rabbi isinirraa obsa, dafee isin hin qabu. Obsa inni obsu kana waan qabamninuu hin jirre isinitti fakkeessee akka isin hin sobne shayxaanni. هكذا يقول الله تبارك وتعالى: ولا يغرنكم، akka isin hin gowwoomsin, isin hin sobne, بالله jechuun أي بحلم الله، بسبب حلم الله، sababa obsa Rabbiitiin, الغرور، shayxaanni waa sobu, waa gowwoomsu kun isin hin gowwoomsin. Qabaan Rabbiituu hin jirtu isiniin jedhee obsa kana waan qabamninuu isin qabuunuu hin jirre isinitti fakkeessee akka isin hin gowwoomsin. Rabbii warra isarraa tiifamu nu haa taa'isu. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. غرور، صيغة مبالغة. غرور، shayxaanni akkaan waa gowwoomsu, akkaan waa sobu kun isin hin sobin. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إن الشيطان، شيطان، لكم، isiniif، عدو، diina jedha Allahu, xelaata isiniif. فاتخذوه. Isinillee isa taasifadha. Aduwwaa aduwwii diina isa taasifadha. Muraanni diinummaa isaa sana beekaa qalbii keessatti jechuudha. Jaalallee hin ta'ina. Inna shayxaana shayxaanni lakum isiniif aduwwun diin. Ka abbaa keessanuu waanyee Aadamiin sujuuduu fi didee sababa saniin achii ari'ame Ibliis faa. Namni abbaa keetiin tolii way sii tola. Fattakhiduuhu isa taasifadhaa aduwwaa aduwwii. Adaawummaa isaa qalbii keessatti qabadhaa beekaa. Innamaa yadcuu shayxaanni wanni yaamuuf xizbahu jamaacaa isaa warra isa faana yaa'u wanni inni cubbuutti yaamuuf liyakuunuu akka tahaniifi jamaacaan isaa sun min ashaabi saciir warra ibiddaarraa warra isa faana yaa'u cubbuu itti mimmidhaayisee inni cubbuutti yaamuuf akka kophaa ifii ibiddan seenneefi. هكذا يقول الله تبارك وتعالى أصحاب إساء رب ننتهي يا جل فكان يد الله جل وعلا هو مبارز لكم بالعداوة فعادوه أنتم أشد العداوة وخالفوه وكذبوه فيما يغركم به. إنما يدعو حزبه، إنما يقصد أن يضلكم حتى تدخلوا معه إلى عذاب السعير. سبحان الله. فهذا هو العدو المبين. إساء بدتنا ما يمر عدوين كم تجر. نسأل الله القوي العزيز أن يجعلنا أعداء الشيطان، وأن يرزقنا اتباع كتاب الله والاقتفاء بطريق رسله. كتاب إساء فأنا ورد مربن واتايسو إنما يدعو شيطان كيامه حزبه جماعة إساء تبوت كفريت والنياموف ليكونوا وكيسان تهنيف من أصحاب السعير والرئب الدار رأي توجنا كتانيف. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. الذين كفروا والركفت والرجرين ربي يوكا تكتما ربي مرم حق أذوبيك كدويس لهم ثانيف عذاب شديد لا تجبأت كرفايف يا الله. والذين آمنوا ور أمني قلبي ساتن قبعومسي وعملوا خبنان لندلق الصالحات دلقات دنسا لهم مغفرة إسانيف أرارمة قبعه تبو إساني الله إساني أرارة وأجر كبير قلت قدات إساني قبعه ور أمني دلقات دنسا دلق ربي ور لقانا من نهاتاي منافقا متي كأفاني نمنتي ملسي قران إساكي كافرة سنيمي ور قرتي كيسا دوبا لنمني ربي نهاتاي. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا إلى آخر الآية. أفمن زين أما نمني من آيفامه له إساء سوء عمله فكتان دلقا إساء نمني إساء من آيفامه فرآه دلقا فكتوسا حسنا دلقا دنساته تأرجه ربي يوتك إننا ما فيد أكنا كنا دلقا ما فكتو كرا كفري زنا فرسو حنا نما سامو ربا تنموان دنسا قدينا مغرسي سنتكين نيچو. سبحان الله. أفمن زينا أما نمني من آيفم ياجرا له إساء سوء عمله فكتان دلقا إساء كإني دلق دلقا دنسا فكيفمي نمني اتملفا فرآه كدلقا همتوسا أرجي حسنا قاري تهوت دلقا دنسا تهوت كأرجي أي كمن هداه الله أكنم ربين أجيل شيتي نمني سن إيو أكثيمتي. أفمن زينا أما نمني من آي فمياجرا له إساف سوء عمله فكتان دلقا إساء إساء من آي فمي إنه إساء من آي شيطان نفس إساء تهمتو إساء جج دلقا إلى رب دلقا همتو هدين دنسا غوتي تقرسي فرآه دلقا همتو سنك حسنا دلقا دنسا تهوت كمن هداه الله كنما ربين كجيل شيء انتهى نمنكم انتهى. فإن الله يضل من يشاء عبا في الانتماس. ويهدي من يشاء. أبا فدين قجيلش جل وعلا. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات. أكن إلى ربي رسولا عليه الصلاة والسلام. فلا تذهب نفسك، فلا تذهب إن ديمن نفسك نفسين يا نبي محمد عليهم ور كفارا كأمنوا دي كان الرتي نسبين تبين أدو إساني فيادو جران الله سوركم ما أمن أبو أمن أدو نار في جهنم جلا بهني أدو جتي يادو إفن أجيسين جلي رب جل وعلا. فلا تذهب إن ديمن نفسك نفسين تي عليهم ثاني الرد حسرات كما قلت يادا يادفتي ثاني يادفتي يادفتي إن دو إن نفسين تي نفسين تبين ثاني جج. إن الله عليم الله بك بما يصنعون وإنسان دلقا وإنسان أما دلقا جرا جنفو إرتي أنا إلا إساتو بك نفسيتين أجيسني إساني جتشا رسول ربي إيادا برك أجائبات والله. هكذا يقول الله تبارك وتعالى فلا تذهب يجول ديمن نفسك نفسين عليهم إساني الرس إساني جتشا نسبين تبين ذو إسانيات حسرات جتشون قابئين يادان دوين. إن الله عليم الله بك بما يصنعون وأن دلقا شكو قلتك الجافي يادي في الراديف كان الآن الله جل وعلا. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا. والله الله الذي أرسل إسائر جسن الرياح ببيون فتثير إن سوسوفت سحابا دوبسا كان سمائي كيس سوسوفت لو كان أدام بباب لو كان ولدتك أب فسقناه دوبسا أوفنا يد الله إلى بلد ميت قرب يدوت بي أول أن دوته بي سنت أوفنا فأحيينا نجراتف بشان دوبسا كيس بؤم به بشان ذات الأرض دتشي إيجاسين دوته بي جراتفنا بعد موتها إيجاسين دوته كذلك أكمتن أكما دتشي إيجاسين بنان دوته جري سنوساني أنشور كافمن اللين جل الله جل وعلا لفبنان أول أندود أكما روبا اتفوفني جري سنو إسن اللي كسمت إسن جري سوجرامنين كان دلقني كان ددبنو. والله الذي أرسل الرياح الله نسابو بيغة ديوسن فتثير نسوچوف سحابا دومس نئوف تقرى ربين ديمين جئن فسقناه دومس سن أوفنا إلى بلد ميت قرب يدوتوت أكما بيدوتو أكسي جريسو نما كفرين دو اللي قري لاهم أوفي جريس ربين جل وعلا. فأحيينا جريسنا به مشان سنين الأرض لفبعد موتها يقسين دوته كذلك أكمتنا النشور كافمني كيسن اللي جد الله جل وعلا فقا كافمني والله نما إساف قفاه ربي نهاتايش وأن قدونا برباجتا إخلاص ربي نهاكن. هكذا يقول الله تبارك وتعالى من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. آية عجائبات. من كان يريد نمني كفر تيد الله من كان نمني يريد كفر العزة جبين كفر نمني تي أنما جباتها جديك حياة نمني تي أي هل يطلب العزة من الله بطاعته جبين عباد أنها بربادويا نما ربي نقبر إنما جبا يدما جبين خراسني بربادا كفار فأر دنيا فآن وأن جاليتنا بربادنا جبين لي ربي كان وانجل جغسها يا جل أك آيات فراك منافق توتان أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. من كان يريد نمني كفرتي العزة جبين ألفن نما جبا نما ألفاتا تهو نمني كفرته فلله العزة الله ما في جبين جميعا حال مرتهن جبين كيساتي إسبرها برباد عبادات لقيتشو نمني نما جبا. Jedhaniin nama Rabbiin gabbare wallaahi. Akkana moo akkana? Nama duniyaa walii guureen taaratan min alhalaal wa taaratan min alharaam waluma guure akka garteetiniin horiin yookaa loon futunaan ka obsan qabdu waan roobaan biqile mara ka dheedu ka ifirraa laalle in du'aa bar bokoke. Akkana moo akkana? Namni garanaa waana seenanii illee laalle akkasuma du'uu jiraa jedhan bokokee duniyaa karaa halaalaa barbaada. Kanaaf namni jabeenna in barbaada nama jabaa tahuu yaada jette illee jabeenni ka Allahuuti isa biraa barbaadi isa gabbaru'uun jechu. Duniyaa fi aango'oo fi waan akkasiitiin hin jabaatan. Maaliin jabaatan? Jabeenna maaliin argatan? Bixaacatillaah Rabbiin tole jechuun bicibaadatillaah wallaahi Rabbiin gabbaruun nama garteetiin mana Rabbiitti deemee Rabbii kana gabbarutu dhiirallee jedhama. Akkana moo akkana? Yusabbihu lahu fiihaa bilghuduwwi wal aasaali rijaal jedheemi. Wanni gartee rijaalummaa argataniin ka jabeenna argataniin cibaadaa Rabbiiti yaa jiran. Jabeenna yoo barbaaddan cibaada'aan barbaadaa jechuudha. Man kaana yuriidu namni ka fedhu ta'e al-izzata jabeenna falillaahi Allahu maa fi al-izzatu jabeenni jamiican haala mara taheen isa biraa haa barbaadu isa gabbaree akkana jedha Allahun jalla wa'alaa. Gariin culamaa'ii ammoo tafsiira aayata tanaa man kaana yuriidu al-izza ay man kaana yuriidu an ya'lama liman al-izza jabeenni eenyuu fi baratuu namni ka barbaadu ta'e ka Allahuuti haa beeku. Akkasillee warra jedhu jira tafsiirri ka duraa santu bareedaa jedha. Namni in jabaadhaa barbaade Rabbi gabbaruun jabaa namaa ta'uu haa barbaadu karaa saniin argamti jabeenni. Karaa waa barbaadanii Rabbi nu haa beeysu yaa jara jabeenni cibaadaa keessa jira. Yoo keetii namni kitaaba qara'u namni soomee salaatu ka masjida Rabbiitti deemu nama laafaa du'aan yoomaa keessa hin jiru. Ka waa saamu ka nama dhawu ka namni nagaa irraa hin baane jabaan kanaa miti biratti kuni zaalima jedhama jabaan jedhamu. Rabbi waa nu haa fahamsiisu yaa jara. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. مسلم dhugaa jechuun nama muslimtoonni harkaaf arraba isaarraa nagaya bahan. والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. مهاجر jechuun illee nama cubbuu Rabbiin irraa dhoowwe dhiiseedha. Muhaajira jedhama. Muhaajirri haqiiqaa kan Rabbi warra waa fahamnu haa taasisu. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه. أبو آيات تنندقتنا فلله العزة جميعا. كفار فابر جبين جريتني تشين بربادنا دنيا أن جباتن جتني غرسين بربادنا واسامون وانا كناتين جباتن جتني جبين غرسين بربادنا ربين جبرون جبين بربادا غرنان أرقم جبين صحابة نبي محمد قالوا تبير جدي مرتفتها haga ardaas ilaa yawmil qiyaamaatti maqaan isaanii dubbatamu jabeenna san maaliin argatan? Kuffaara biyya mara keessa jiru caccabsanii gibira irraa guuruu wanni isaan argatanii maal? Rabbiin tole jechuu Rabbiin gabbaruudhaan. Rabbii yoo ati jabaattee isa gabbarte nama gadi sii qabaa bari irra ooltaati. Bakka feetillee yoo dhayite wallaahi Rabbi warra waa faamu nu haa taasisu. Alaa Qur'aana jechuun kana yaa jiran subhaanallah. يقول الله تبارك وتعالى إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه إلى آخر الآية. إليه لا إلى غيره. قرأ الله كنا يصعد والبهيا الكلم الطيب دبين غاري دبيدا سايو دبت قرأ إساء السيباتي تكتبمسي قالت إرتي أرقتها. إليه قرأ الله يصعد والبها الكلم الطيب دبين غاري إسيدا الله إرنا جرا جرا إني إرنا جرا نانو وغرا إساء البهني مي جرا سي قرآن كان رمالتو جقافة نما غري واني جقافة أنا في أنغو إليه لا لا آيات غرا ربي نسيه ملالا ربي نقول جهان كابو والجران جرمو قد جران جرمو إيا جران جرمو بيا جران جرمو بتا جران جرمو مرق جران جرمو واني غرا تقول لين أكي كم نواني جر بس أدو إني سني أول جرا يدي وهو القاهر فوق عباده. أدو إني في مقرة كل إن جرت وري يدون كوني سي وركم مالي هذا جرا. Dubbii tana afaaniin xiqqeessan malee waa guddootu duubaan jira. Inuun jiru inni jechuuf deemti dubbiin tun. Dalagaan tun ammoo ta Yahudaatii beeka. Sharriin takka biyyan dhuftuu dhuftee Yahudaan duubaan dhaabattu malee naftuuyya. Yahudaa Ciisaa ibnu Maryam maal jedhee Yahudaan? Hum hayyaatun awlaadul afaaci jedheeni. Yahudaa jechuun bofa haati isaa buutii jedheen. Summii bofummaa ta buutiillee maraa as keessaa qabdi jechuu Yahudaan. Jaran akkasii waa fahama, Rabbi warra waa fahamu nu haa ta'i. Rabbiin garamitti ta'e jara. Laal laal garii akkas suukanaa. Olitti tahe wallah. Gaafa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam intala garbittii gaafate, ayna Allah? Allahu eessa jira? Fi samaa. Olitti tahe samaa'ii keessatti. Man ana? Ani hoo eenyu? Ana kana maal tahuu yaada? Annama akkam? Anta Rasuulullah, ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Qaala a'tiqiihaa fa innahaa mu'mina. Intalti tun mu'minaa bilisoomti jedheen gooftaa isiitiin Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Namni Allahu olitti tahee beeke, ka Nabi Muhammad ergaa beeke isatu mu'min. Hadiisa kanatu raga. Rabbi warra waa fahamu nu haa taa'isu. Baraa jaran ilayhi gara Allahu yas'adu ol baha alkalimu xayyibu dubbiin gaariin sun dubbiin gaariin ta akka Qur'aana ati qara'uu fa'a, ta akka ati Rabbii kana zakkaruu fa'a, ta waan dansaatti nama ajajuu fa'a, ta hamtuurraa nama dhoowwuu fa'a. Wanni gaggaariin akkanaa gara Allahu ol sii baatee chi barreeffamti galata irratti argatta. Ilayhi yas'adu waan dakana jiraatti waan dakana jira yoo gara isaa deeman ol kore jedhama moo waan ol jiraatti ol kore jedhama jala. Ilayhi yas'adu Rabbiin olitti tahe wallah. Rabbiin arshi irratti tahe wallah. Adoo deemnu angoo isaallee warra isaan moromuu dhageenne jalan ol tahiinsa isaallee. Laa ilaaha illa Allah. Rabbii warra san nurraa haa deebisu. Warra dhugaa itti fakkaattee faana badellee Rabbiin haqatti haa deebisu. Imaamu Ahmad ibnu Hanbal rahimahullah du'aa'ii wayta godhu je'an. اللهم من كان من هذه الأمة على غير الحق وهو يظن أنه على الحق فرده إلى الحق ليكون من أهل الحق. يا ربي جليك لا تيرا نمنس إمام أحمد بن حنبل رحمه الله. أمة محمد كيسا نما حق الرنجر كأمو حق الرجرآن إثياد حق التدابي تبتني ور حقاته أكثر كلا تيرا ربي قرتين نم فالله حق أجل كأمو حق الرجرآن إثياد حق التدابي كأمو فالله حق أجرا دوس بيك وهي بتفديك ربي نور هذا حكنا وكنا إليه يصعد قرأ الله كناء البحر قرأ إساء القرآن الكلم الطيب دبين قارين والكلمة الطيبة صدقة يدي من نبي محمد عليه الصلاة والسلام. والعمل الصالح دلقا دنسا يرفعه أي يرفعه الله ربي إنما الفودا. والعمل الصالح دلقا دنسا دلقا قاري يرفعه الله نلفودا قريتي يوكاهو. والعمل الصالح دلقا دنسان يرفعه أي يرفع الكلمة الطيبة دبي قاري دبة دلقا دنسات ألباتا يا باته دلقا مليو دلقا مرنجرات دبين لنباتو جتشو قافت. والله أعلم. والذين يمكرون السيئات والذين يمكرون جرين ملباتا السيئات ملب بدا والرباس إسلام مات مسلم توتت لهم ثاني عذاب شديد إذا تججب قبائل. ومكر أولئك من لورثني له هو يبور إن بداير الله يبور بمعنى يهلك ويفسد. والذين يمكرون يرين ملباتنا السيئات ملففكتا إسلام ما تباسا كرا إسلام ما تنكفوت تهني مسلم توتت ملها ما الرباس لهم عذاب شديد ثاني إذا تجبا سفت. ومكر أولئك من لورثني هو إني يبور إن بدا بكتك اللينقه. الحمد لله رب العالمين. نما إسلامك هم تويات كإسلام ما هم تويات من لني الكنين يبات هو يبور يعني يهلك ويفسد إن بدا بكنقه يد الله. الحمد لله رب العالمين. رب الإسلام مرتي فمنها تايسو آياتات القرآن تربين أوليكته إرتي نما قجيس تك أك إرن تر فهم تملئ وقتين وقت فتنة. Kanamuu aqiidaa isii islaamummaa isiitti jabaatu. Kashee ebaluun naa jiraa jedhee namarra isin kenne namu. Man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Nama khayrii duniyaa fi akhiraa isaa walitti qabuu fedhu diinaa islaamummaa isa fahamsiisa Rabbiin. Rabbi warra waa fahamu nu haa taasisu. يقول الله تبارك وتعالى: والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا، إلى آخر الآية. يقول الله تبارك وتعالى: والله الله خلقكم sin uumee jira من تراب biyyeerra abbaa keessan Aadam biyyeerraa uume ثم eegana eega isa biyyeerraa uume من نطفة isin ammoo gartee bishaanirraa uume ثم جعلكم eegana isin godhe أزواجا gosa hedduu isin godhe dhiira dubartii akkasitti addaan isin baase Rabbiin جل وعلا. وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. وما تحمل hin baat من أنثى dubartiin takka waa garaatti hin baat ولا تضع waan san lafan kaayattu yookaan dhaltu إلا بعلمه haala Rabbi beeku taheen male جل وعلا. Wayta isiin baattullee isa quba qaba, wayta isiin dhaltullee isa quba qaba. Wallaahi waan Rabbii kennatti hallanyaati جل وعلا. Ghaybaa keessattuu waa shan Allahu malee ka beeku hin jirre hin jiru hin jenne. Yaadadha ayata san hadiisa nabiyyii عليه الصلاة والسلام. وما تحمل hin baattu من أنثى dubartii irraa yookaan gartee dhaltuun ولا تضع waan baatte san lafan kaayattu إلا بعلمه haala ka Rabbi beeku taheen male جل وعلا. Beekumsa Allahuutiin malee wanni tokkon ta'u waan maraa quba qabaa jechuudha. وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره. وما يعمر وإن jireeffamu من معمر namni jireeffamu tokkollee namni umrii dheeraa kennamu hin kennamu ولا ينقص in hir'ifamu من عمره umrii nama garii irraa إلا في كتاب martuu yoo lawhal mahfuuz keessatti tahe malee jedha Allahu جل وعلا. Umriin isaa hagana dheeraa umrii isaarraa haganatu hir'ate hagana hafeefi إلا في كتاب martuu lawhal mahfuuz keessatti yoo katame malee inaf. إن ذلك sun wanni dubbatame sun على الله يسير Allahu irratti laafa waan laaftuu takka waan isatti ulfaataatiin. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. Rabbi warra hubatu nu haa taasisu. وما يعمر jechuun waa hin jireeffamu umrii dheeraan kennamu من معمر namni umrii dheeraa kennan ولا ينقص hin hir'ifamu من عمره umrii garii irraa إلا في كتاب yoo lawhal mahfuuz keessa jiraate malee. إن ذلك sun على الله يسير Allahu irratti laaftu akkana jedha Allahu waan maraa quba qaba جل وعلا. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج، إلى آخر الآية. الله akkana وما يستوي wal hin qixxaatan البحران bahri lamaan bahriin lamaan wal hin qixxaawan bahriin lamaan Rabbiin baanu kun isatu beeka waan kalaama isiitti fedhe bahruma guddicha kanaafi kun laggiin nu irraa dhuynu kanaa jechuudha. وما يستوي wal hin qixxaawan البحران bahri lamaan wal hin qixxaawan هذا kuni laggiin irraa dhugan kuni عذب mi'aawa فرات أي شديد العذوبة akkaan mi'aawa عذب jechuun mi'aawa فرات akkaan mi'aawa سائغ kanamaa gadi dabru شرابه bishaan isaallee laggiin kana kun وهذا bahriin guddaan ammoo ملح soogid أجاج akkaan kuraawuu jedha Rabbiin. Wal qixxaawaa kun lamaan akkuma san mu'minaaf kaafirri wal hin qixxaawuya islaamaaf kufrii wal hin qixxooytuya cilmiif jahlii wal hin qixxooytuya akkuma bishaan kun lamaan wal hin qixxooytu. Rabbi warra faamu nu haa ta'isu. وما يستوي البحران bahri lamaan wal hin qixxaawan fakkii godhaafan Rabbi. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. Fakkiilee hedduu godha caalimtoota malee nan fahamu jiru jedhe Allahu. Rabbi warra fahamu nu haa ta'isu yaa jara. وما يستوي البحران bahri lamaan wal hin qixxaawan bahruma guddichaaf laggiin irraa dhuynu kan هذا عذب. Kun kan irraa dhugdan kun mi'aawaa furaatun. Furaatun bima'anaa shadiidul cuduuba ka akkaan mi'aawu. Saa'iquun ka namaa gadi dabru sharaabuhu dhugaatiin isaa bishaan isaa. وهذا كن ملح soogidda bahra guddaa ujaaj ka akkaan kuraawu. Kun lamaan wal qixxaawanii wal hin qixxaawan. Akkuma san mu'minaaf kaafirri wal hin qixxaawu. Mu'minni mi'aawaa kana yoo ta'e kaafirri kuraawaa kana. Akkuma san islaamummaaf kufriin wal hin qixxooytu. Akkuma san beekomsaaf wallaalli wal hin qixxaawu hubadhaa jedha Allahu jalla wa ala. يقول الله تبارك وتعالى ومن كل مرراه لجين كنا في بحر قد رل تأكلون نياتا لحما طريا فون جيد آية اللهون فون مالي kalaga kanaa fi bahra keessa illee guurannee itti fayyadamnu kun foon maal jedha? Ka Rabbiin xarii jedhuun kun foon qurxummii jedha. Xarii kama wayta san nyaatamu yoo ture hin badaa jechuu xarii jechuun kun. ومن كل mararraahuu ta'kuluuna ni nyaattan lahman xariyyaa foon inni jiidhaa ta'e foon qurxummii watastakhrijuun ni baafattan lagaa fi bahra keessaallee hilyatan faaya talbasuunahaa isii uffattan keessaa baafattanii jedhu. Bishaan bahraa keessa faaya hagamii hagamtu jira. Laggiin kana keessa hagamii hagamtu jira. Warra beekee irraa fayyadatu Rabbiin nu haa taasisu. Adoo garteetiin lagarra qubatu bishaan gurguddaarra qubatu warra garaan biratti dhumu Rabbiin nu hin taasisin. Waa hedduu nutti akeeke waa hedduu himee Rabbiin haganarra akkamaa godhuu yaaddan jira. Keessaa guuree isinii kenna harkatti. Warra irraa jiraatu Rabbiin nu haa taasisu. Ati biruma taa'i ka biraa irraa fayyadatu. يقول الله تبارك وتعالى وتستخرجون نبافتن حلية شان لقين ورداتي بحر كيسا اللي فاية تلبسونها يسي أفتن وترى نقر تيانا الفلك دوني فيه بحر كيسا مواخرة يعني تمخر الماء كبشان دوستي كيسا ديم تقرتها أجد الله جل وعلا شان كان دوستي كيسا دوستي وانت لا أتبيتيتي نرقن في برار راسي فت Bishaan san gartee namni laaffisee doonii tana baadhuu deemiin jedheen eenyuun? Allahu jalla wa ala. Moo gartee bishaan hin baanne humna motooraatiin irra ceesi. In yasha yuskin riiha fayadlalna rawaakida ala dhahrihi. Yoo fedhe Rabbiin humna isiin ceesuun san irraa qabeet akka daakiyyee duuteetti bishaan irra ofirraa ciifti bar dooniin tunii jedheemi Allahu. Yuskin riiha. Riihni kun bubbee isiin bubbee doonii ooftu zamana duritti amma ammoo motoora isiin deemtuun kanaa jedha. Kana irraa qabeet achuma teessi duratti hin deemtu duubatti hin deemtu. Hayyee motoorri keessi yaa oofure. Wallahi hin danda'an. Allahu kana maraan nu qananiise yaa jedhan alhamdulillah. وترى الفلك وترى نقرت الفلك دوني فيه بحر كيس مواخرة كبشان توستو هالة تاتي. شان توستي كيس ديم. Fakkeenyaaf allaattiin daakii jedhaniin ta bishaan daaktu tuni qomti isii tun bishaan akkam gooti? Bishaan kun fuulduraan akkana walitti deebi'a duubaan akkana addaan baha dhoostee keessa deemtiimi. Sun yoo akkas gootu doonii gurguddoo maal gaafattare? Akkana nu barsiisa Rabbiin jalla wa'alaa. Mawaakhira jechuun ka bishaan dhoostee keessa deemti. Maaliif kana mara laafifte yaa Rabbi? Litabtaguu akka barbaadattanii firee min fadlihi waan Rabbi isinittiin arjoomu. Biyya biraa deemtanii biyya teessanitti akka fiddanii rizqii barbaadattaniif. ولعلكم تشكرون أكربي كان قلتهم فتني فيها. الحمد لله رب العالمين. هكذا يقول الله تبارك وتعالى ربي ورقر فمنواتايت فإذا ربي قرتيتني هم كان اللي تآخر أول ربيك ربي نواتايت الدنيا اللي تبشان كيسا أرقم تلفا كيسا أرقم الله جلين وهم كان اللي ورق فيا ربي نواتايت hiyyummaan nu balleessite jedha adoo ni'maan marri isin keessa jirtu yoo isin dalagatin dhufee haa isinii dalaguuf Rabbi warra halaala barbaadu nu haa taa'isu warra halaala karaa taa'ee ummata islaamaa dhoofu Rabbiin nu nurraa haa kaasu.